Jiruuf amaatiin tuffatan ishii dhabuedha Oromoon. Mammaaksa abbaan kiyya mammaaksa Oromoo dubbatu tokko daa'ima ta'ee dhaga'u. Hin dhaga'ama. Mammaaksa abbaan kiyya jedhu tokko si yaadachiisuu barbaada. Mammaaksa Oromooti. Bara namatti tole arba gambaa godhanii tedha. Bara namatti bade harma garbaa godhanii naan jedhe. Hin dhaga'ama? Bara namatti tole arba gambaa godhaniit bara namatti bade harma garbaa godhaneedha. Barri amma irra jirru kun yeroon amma irra jirru kun bara arba gambaatti goonu malee bara harma garbaatti goonu miti jechuudha. Bara arba gambaa itti goonu irra qaqqabne irra kun immoo kan dhufe wareegama ilmaan Oromoo lubbuu fi qeef qabeenya isaaniirraa buqqa'aniitiin kanarra geenye. Jijjiiramni amma dhufe kun jijjiirama amma dhufe kanaaf jireenyi isin jiraattan kun ragaadha jechuudha. Malee silas kanaan dura akkaataa kanaan hin jiraattan. Akkuma kabajamoo obbo Dastaa kantiibaan magaalaa Shaashamannee jedhanitti anillee dhageenye maqaa isinii moggaa'e kana uummanni keenya naannoo kana jiru maqaan moggaa'eef tokkummaa jedhama jedhamee dhugaadha. Uummanni keenya rakkina irra jiru kuni qabsoo Oromoo keessatti Artistoonni Oromoo waggaa afurtami meeqa guutuu tokkummaa tokkummaa jechaa sirbanii dhaloota ani jirutti dabarsan kana kan dhugoomse dararama keessan jechuudha. Rakkina amma isin jirtan keessan jechuudha. Kanaaf akkaataan isin jirtan kun qabsoo uummata Oromoo tokko godhee diina laamsheesseera jechuudha. Kanaaf gammachuu Kaleessa akkaataa sanaan turtanii har'ammoo akka kana jirtu borummoo ifatti ba'uuf deemtu jireenyi keessan akkaataa kanaan hin ta'u jechuudha. Kanaaf hamileen keessan tasa hin tuqamiini uummanni Oromoo bahaa dhiya kaabaa kibba isin quba qaba har'as borus kanuman isin jedha nullee turrus haa ta'u deddeebineet isuma laal isin laaluudhaaf waadaa isinii galla anaa fi hiriyoottan koo ijoollee naannawaa Finfinnee Boolee jechuudha. Naannoo Gooroo obbo Kumaa Hirkoo mee as kotta as kotta. Ijoollee Tuulamaa naannoo Finfinneeti isaan kun. Isaanis bar tokko lafti isaan irraa fudhatame egaa akkuma ta'etti hambaa ilmaan Oromoo Naannawaa Finfinnee, ilmaan Tuulamaa, ilmaan Abbichuu, ilmaan Galaan, ilmaan Yakkaa, ilmaan Yaayyaa Gullalleeti jechuudha. Kanaaf isaan faana taaneetu ammas mucaan gooticha Daraaraa Kafanaa Firdii nu waliin jira atis koottu as. Amboorraa dhufeennis waliin taaneetti amma ta'e ijumaan isin argina jenneetu warra soomtanii fi waan faqaraa kana isinii gumaachuu dhufne borillee itti fufaa mee obbo Kumaa waan jedhan yoo qabaatan kan gama kiyyaan fixeera ijji nagaa walloo argu ammas inuma bilisoomna homaa hin yaadda'ina duubatti hin deebinu fuulduratti malee jirtu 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 jiraadha. Harreen diidootti duulteef haroo dhugaa gogsaaree. Gaarri shiraan tuulameef biiftuu baatu dhoksaaree. Kan du'e seenaatti hafe kan lufe silaa lufe kan dhufes dhiigaan dhufe. Dhiigni qeerroonni jige odaa jige kaase kaa. Galma dhugaa ijaaruuf galma sobaa raase kaa. Galma dhugaas lafeedhaan in ijaarranna boru. Otuma mortuun mortuu in hora abbaan horu. Bullee barii arguuf garaa nu bal'ise. Yaa nuyi, yaa nuyi, yaa nuyi, yaa waa irraanfachuuf, yaa waa irraanfachuuf.